afane gassi badai singa ma unda kenna beka jolle meka wari riyota kiyatu ka duhaina karatani diyan akatini malaga kuma khori kana yaate ansirki kasu dinnan singe chiramiti hatu mamma wan ke sajru wari gargardu warwan sinyatu barbade majandan isi ufnan sinyata male arati yala churte be nagargara namni anjere ento konjiru namni gargar samana bane gafatelle jiru ko sababan taw rabbi si hafayisu هذا له وبرا هذا عمله مكار مك يان كاسنا أنا يوتا سوابل لسنا ما ولو لك مكان سين دام نفي ملك أبدا بتقوليا سانكادي أنا قويا كورلا ما كوما تبدي بكوما سجلتا ما كفلاتين يا تشساتور الدنيا قوتو بك يا دنو سلو بك سنيكالمي ما أنا يالا سنو يو إساتو كده ممكن فرق إيه كبتشوم ملا كوم شرك كبتكان كوما سجلتا ما كفلاتور أنا قويا كورلا ما بيجتشوم سنيكالمي تي kabat David yokilik asa malaga yoro sanfur ya gamma kafaletu finne tasini kale kuwa sababa tawu mito boleso rabbi si afayisu injirani kuma afuri miti so miliyana afuri lete nama kafalu danda wana rakiya miti abba fere rayichu sini kale mi yeso kafale lemo gurbada kuma kura bolesa ki yarga kenne kuma kura mubaraki ergef sini kale kanafi wae madari achumatti dagadda obole sakena rabbi afayisu animotu mubarakiriya kiya mucha gargar sagur tanibsan kuno wan tindikadu dabe jere rakatara malif karatti ambiftani gargarti malif addancite gargar sagafatano malainin argamne man ergini fi san abafarga mubarakin gafadda isinittima katanir rafe namni dibbe sadi jatama aljala jirtan kun obole sakena kuno wan kalen dikatun qabu gargar di karat nafe jira jirani wan qabdanin birat abadda accounti kuno ajirati sini matafama jira wan dande tan dibba shani kuma shani wan dande tan birat abadda dubbi motu tajara bira karazeli riya mubarak yettani wan giftin kename kanin mubarakin gafadda malif muchalle ni be gomo so muchani zaba beke gifti agan na kename una ge najere kuno malaga guya gargar sakale bakala gifti agana guram ya gamar gnayra malaka nama fidi yettan kana ega abbandu kusata jirum beine egram ni biraka be kunjira ne moto ma go chundandet gafatuma lakom guram ne fi amne yechu danda guram edi balama di basadi ne bira jira yechu danda su wangana ni debi senegale kana iseni gafatda kanuman golam na wor aljira jirtani moto namni aljirtan kun wan kabda no boy zaketa wan kala indikator le to bur abada ga saganta kawai fi gargar su gudan kuramu fi amma gargar sa tattama yacho kana male yani wan asli sirri jette namni sigafate sena maske sigirtu kana birri gafa gurame beitu isida kamata mani beitu rubi adaba sinati men yonna ma warti bu barbaru jirani sinna bilbile yes bas kalas na debera debin ummat akaslin jere dagettani mucaan kun dubame khale laman arka fashalte jirti namni rabbi ke sodatta namni motu wonni kun wan sadaqati ilma oromoti rakati rakor jira wan dikatun dabe birri kuma takka yede bar nama dibba furtu jira birri kuma takka ka ke sarabbi ngode bo yede hanga gargar sa gargarani khale sanin dikachu danda aslin tumure jira warri dande tambarreesati accounti barsiisa birri kuma takka o galchitani hardan ittin gammade awolu sinin jechu barbada kanatti dabale namne aso jiraate itti fufa kuma salam gargar sa tu devi asu namni jaw salam alaykum devi ati bona du wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kam jirtan naga baga jette tanen galchana mi to ko jalabo namni amma ingal chete ko Pakai Idris Mugal, jangan gargar. Namni gargar. Enggak jago. Asli boy nanti. Galat om asli ko wallahi rabbi jazasi akafal. Tifufi bona mo kam tolfu da tifufi. Ergadu tajette sun si galcha. Afanu malama dubbadda rabbi sina gargaru rabbi fayyasini ha kennu barsiisa len ka duga kana bafte asli ne labba dugati rabbe dugate tin sabul so amalle roba yetu maketin so do fajira ulfa du barakatu atille duga bafte fi wanjette fi le hunda isa dubbi ko qabata mo qabudul batte wan kana ba ye ke santi taratu ya gel manamati taran ana barsisa da sena da wa haga sila ilmi nama taran haga bona ambatu wanni sila nutin tarin injiru
amma ammoo qajeeltee egaa gana qajeeltee jette rabbitu bira jira mucaan kunillee amma birriidhaaf jecha du'u hin qabu. Taani isin marti firri guutuun bira jira gamaa gamanaan birri waan godhe haa godhu har'a isin bira geette abbaa badii qabullee argitanii ka nagaallee argitanii rakkataallee argitanii hundaa isin harka jirti akka gootan godha. Taadhaati ammoo waan adda inni itti yaalamu tana jabaadhaati rabbi isin haa gargaaru rabbi isin bira haa jiraatu kiisni keessan haa guutamu dhaabadhaa bira kunooti ankaawuntii barreessaa jira. Asli ko hedduu galatoomirra deebi'ee galatoomisin jechuu barbaada dhugama rabbii dubbachuudhaaf namni akka akkana dhugatti. Mee mucattii tana yaada isii irraa fuudhaa finfinnee hin fixatta bar waan gargaarsa amma inni rakkate kana birri 10,000 soo argatamee bareedaadha. Ishi itti fufaa rakkoon qabuuti anillee waa'ee maqarqaarsaa kana dubbachuu fi ankaawuntii barsiisaan barreessaa jiru kana gadi qabaati birri 1,000 ta'e 100 ta'e 100 irraa kaasaati qarshii 20 taate 30 taate haga dandeettanii ol darbaa fi kana haayaa jiru. Ashuma bakka hamuranii sanu gargaara sakaatti karaa keessa waan maranutti hin deebina. Amma waan torban nu gargaara. Galatoomi Faatee itti fufa. Ani amma galchaaf birri 10,000 ishee akkaawuntiin kanaatti maqaan isaa eenyu jaa? Allahu akbar. Baqqalee Lammuu fi keekii godhe yeroo galchitu Baqqalee Lammuu jedhama. Kun akkaawuntii. Yaa amma guyyaa sadiitti bu'aaf ishee. Ani amma atti kennan namatti guyyaa sadiitti bu'aaf. Galatoomi hedduu galatoomi rabbi jazaa siyaa kafalu. Rabbi sarii ta'een dhibsiisin uumaa takka addunyaaf akka rabbi siyaa milkeessu. Namni biraa itti fufame. Boonaa dubbachuu agarsiisanii yaada kee. Kuma takka yoo dandeettan kuma takka uumaan narra itti yaalamu kuma takka billaahi aleeku. Qarshii 30 argannaa hin dhaabna. Kan karaa biraa. Nagalchoo riyyatu si galchaa erga dhugas irratti si galchaa. Dubbadhu boonaa kun. Yaa sagaleen kiyya dhageenya galatoomaadhaa hundi keessanuu warra yaada dhugaa baasan suuraa dhugaarra dhaabbattanii dubbattanis dhugaan keessan hin miliqini. Namni kamiyyuu fayyaa ofirra baatee deema. Kanarra wanta nama dhibu bakka fayyaa kanan nama fayyaa kanarratti miidhuudha nama fayyaa maqaa wayii iddoo godhatanii nama sammiidhuudha kan nama gaddisiisu. Homaa miti sunis rabbumarraa argata. Asumaaniin asiliin dhangalatu jechuu barbaada wanta kamaanaati ammallee irra deddeebinu. Mubaarakiin irra deddeebitee hin irraanfatiin yaadachuu danda'amsa yoo laayee akka yaadachiisu maannoo yaadachiisi nutis jala boonee koomantiidhaan ni yaadachiisna. Isin warra jala jirtan warri adhalleen itti dhama'aa jirtan yaadachiisa barreeffamaan illee koomantiin illee gaafa inni mana seene yaadachiisa isin jira. Maaliifuu wanti kun waan fayyaati mucaa kun amma deebi'ee porososiin inni kaase kun duubatti harkaa'uu deebi'ee namni kun sagalee gawal fuudhi boonaa xiqqoo. Imaan Arsii nu galchi. Imaan Arsii galcheera. Porososiin amma kaayame kuni duubatti harkaadha. Porososiin amma kaayame kuni duubatti harka akka hin deebine isin jechuu barbaada. Walumaa galatti obboleeyyan keenya obboleessi keessan kan isin jidduutti argamu kun Baqqalaan isa kun homaa iski funyaan hidhatee jiru kun porofaayilee imaan jalaan jiru kuni akkuma keessan nama gartee kaleessa nama tajaajilaatiin ture. Tajaajilamaa osoo hin taane nama kaleessa nama tajaajilaatiin ture doktora hadha kaleensaa lamaan jalaa miidhamte ilmaan Oromoo kiyya isin biratti hin du'u jechaa jira hanga gaafa mana Mubaarak keessatti qabamee gargaarsi warri hospitaalarraa gaafatan godhamu irratti waan hadha torbaan kana keessatti hin dhiqatu hin qabu maarree na bira dhaabbadhaa isin jechaa jira akkuma obboleettiin teenya amman tana qarshii 10,000 kennite rabbiin addunyaa guddoo sitti haa kennu obboleettii addunyaan tama guyyaa kanaati rabbiin gartee bakka ati buufte fuute bakka si haa buusu waan qabdan irraa hin tuffatin riyaala 10 takkas taatu yani riyaala 100 takkas taatu birrii Itoophiyaa 10 takkas taatu waan qabdan tabiyya irraallee jirtu tabiyya namaa jirtanis waan qabdan irraa bakka buusaa fi hanga torbaan hadhaatti ittiin haadhiqatu ta'an inshallah akkuma jala kana buutanii hordoftanitti asliin as keessa jira amaanaarra kaayyannee jirra Mubaarakiin biraa kan abdii guddaarraa qabna kanaaf hundi keessanuu galatoomaa waan qabdanirraa kun akkaawuntiin jala kana barreeffamaa jira na argaa fi miti na dhagaa fi miti obboleeyyan kiyya hadha deemna boru dhibamuu dandeenya dhibee gubbattiin deemna namni hadha boru hadha fayyaa ta'ee boru du'uu danda'a hadha fayyaa ta'ee boru dhibamuu danda'a hadha dhukkubsataa ta'ee boru fayyuu danda'a kanaaf waan rabbi isinii kenneen hodhaa jedhaa rabbitu isinitti kenne rabbiin isinirraa haa jaalatu barakaa isinii haa kennu du'aa isinii goona waan qabdanirraa isin jechuu barbaada galatooma. Imaan itti fufi. Warri waa kennitan qofti jala kana ergadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu nagaan.